Qallabas namnaa bitu dhabameetuun halkan gaafa siisan dee agabuudhuma koo bulee namnaa bitu dhabame, waa naa bitus dhabame, birriis of hirkaa isin qabu. Erga deessee hammami? Torban kamisa kaleessaa dheengaddaan da'e. Akkamitti deesse mee? Baajaajiidhaan deemeen halkan sa'a 5tti baajaajii keessattin da'e, hospitaalatuun qaqqabeen. Achii hoo maaltu si mudate mee? Achiin qallabas namnaa bitu dhabameetuun halkan gaafa siisan dee agabuudhuma koo bulee namnaa bitu dhabame, waa naa bitus dhabame, birriis of hirkaa isin qabu agabuu koo bulee. Waan nyaattu dhabdee gaafa deessu? Ee, waa Wallaahi. tokko na duukan naqne wallaahi. Ammoo amma waa argattee nyaata hartaa garuu? Ammallee ijoon naa fiddeen naannan nyaataara, alhamdulillaahi. Malee homaa wanti namni si Waa gargaaru. tokko wanti namni na gargaare hin jiru. Mucaan kee durbaa siin kun? Ee, durba. Abshir. Daa'imti kee inni kunoo maal ta'e si jalaa? Inni waan inni ta'e wallaale, miila isaatti yaa'ee, jismiin isaa waa tokko hin jirutti yaa'ee. As taa'ime iddoo kana. Miilli isaa kun maal ta'eeti laa? Kun Waan inni ta'e wallaale ani. Maal ta'e miilli kee? Kottu natti madhu meemee. Eh? Si dhiige, si dhukkubee? Isa hoo yaalchisuudhaan maal goota? Birriin of hirkaa dhabame. Birriin qabu. Kottu. Amaayyuu nan ciisaadha. Inni osuma birriin jiraatee inni keessee. Lamaanuu si dhiigaa jiraa? Maal sii bitu an? Dubbuti. Hmm? Dubbuti. Buskutiidha? Kan biraa hoo? Naanee. Naanee sii bitu? Miilli kee maal si ta'e? Hanobaa. Hmm? Hanobaa. Mana hakimii si geessu? Hmm? Cufamee. Hin cufamee? Abshir ishii. Zubeer. Amma maal barbaaddamee, maal akkasii goonu barbaaddamee, ijoollee viidiyoo kana maxxansaa maal akkasii gargaaru barbaadda? Qallabuma mana keessaan barbaade, waa tokko wantuma nyaadhu mana keessaan qabu. Kuma saamnaa mana keessa akka naa bitamu barbaade. Waa Homaa erga deessee homaa waan bareedaa nyaattee taare? Waa tokko nyaadhu. Mucaan kun guyyaa 7 jechuudha erga dhalatte. Eeguu guyyaa 10ffaa. Guyyaa 10. Ee. Isiidhaa waa aannan kana wanta bitteef jira? Waa tokko hin jiru ammallee, waa tokko harmuma koodhaatti malee. Abshir ishii. Duuduu fidire. Akkam jirtu? Ani Abdii Geetaachoo Abebeeti. Obboleettii keenya kana beektu, abbaa manaa gatee badee, ulfa gatee badee, amma mana kiraa keessatti deessee, ilmoonni kun harkatti dhukkubsatee, amma waan nyaattu dhabdee, daa'ima duudaa guyyaa 10 faana cinqamaa jirti. Abbaan Rabbi isinii laaffise lakkoofsa akkaawuntii ishee kanaan waan dandeessan gargaaraa. Viidiyoo kana Rabbiif jecha share godhaa, galatooma, ulfaadhaa.